Waan isin jaalachise ammas kabajaasi naamusasi kabajaa isin nama kabajjuuf san hanga hojii jiru kana nama bara hanga hojii jirtu kana agarta. Waan hedduun irratti arge naamusa isii qabdu kabajaa isii qabdu intala umriin xiqqoo taatullee sammuun si guddoodha maashaallah rabbi haayidoo fi amma isin takka anaaf jecha na fakkaata waan kana. Garuu si jecha fakkaata. Ati immoo yoo gartee Bahar si heerumte mucoon tun ati ni gammaddu moo hin gammaddu? Ani taslimii miti. Arraan tana tafeete Bahaariif jaartii sadaffaan ta'a jettee waas baate ittiin gammada. Tasliimii numa goonaa waruuza. Inshaallah. Akka ajaa'iba goonaa fi Baharis Sanbaraan gaa murteeffate. Intala dubraa harkatee jechuun qaccee jechuun takkaa jechuun waa takka dhiiraan harkin harkachuun isaa maashaallahi haa gammadu armaa yaasiree haa gammadu haa maashaallah. Rabbiin Asumaanuu haa gammadu daawwattoota hordoftoota keenya gaa jechuun gammadaadha. Fatiyaan gaa Tasliim fuusuuf deemti. Tasliim gaa jechuun Bahar fuusuuf deemti. Maashaallahi asumaanuu gaa inshaallahi numa eenaa rabbi haa jaaru nuti hedduu akka gammannee irra Fatiyaatis mee tadhaammataa jechuun daawwattootaaf. Ani gaa inshaallah rabbiin dhugaa haa godhun jaa amma tabahar bahar ilaamaa waan takka hin dubbanne tabahar rabbiin haa laaffisu inshaallah bahar hayyamnaan gammachuu tiyya itti fufti gammachuun jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya gaa. Har'a gaa akkuma gartanitti kaa kunoo Fatiyaa biratti argamna. Fatiyaa wanni biratti argamnus gaa gammachuu abbaa mana isii isin fuusisuu deemtuu fi Tasliim harkatteeti gaa nama nagaa fuusisuu deemti mee hedduu gaa. Heenaa soonuu salaamataa isinii gaafattu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftaa fi kabajamtoota keenya? Akkam nagii qabdanii jirtanii jajjabaattanii? Alhamdulillah nuti fayyaa nagii qabnaa bakkuma jirtanitti salaamtaan teenya to'onnee irraa buqqaatee isin bira haa dhaqqabdu jecha. Kunuun sigarraan tana balloon duruu mabruukiin jaajee dhufe garuu dubbiin hin xumuramne rabbiin haa xumuru. Garuu Tasliim hayyama Tasliim harkadheetin jira. Anillee otoo hin ta'in isumaatu hayyamee Tasliim ifiif na dhuftee dubbii kana. Ani quballee hin qabu isumaan na dhufeeni. Ani garuu yoo waan kun ta'e gammachuun qaba. Maaliif inshaallah Tasliim intala naamusa qabdu intala kabajaa qabdu. Arraan tana Bahariin heerumaa yoo jette ani ittiin gammada. Maaliif Baharii miti isii silaa abbaa ilmaanii miti dardara xixiqqaa isii ni kajeela. Ijoollee hundinuu isii ni kajeelti. Nama Garuu hundaaf fedha. isiin nama hundaa fedha maaliif intala naamusa qabdu kabajaa qabdu intala suuteedha. Ani immoo garuu isumaan na dhufeeni ani Bahar heerumuuf hin deemaa ililliin egaa akkana na arrabsitee waan ani quba hin qabne egaa na keessa fidde dubbii kana isimaaf jechaan heerumuu deemaa jette dhugaadha bultiin inaadan taatu. Ani amma waan inni Tasliim hubachiise bultiin inaadan taatu qotaan taatu jechuu kiyya. Har'a ililliif jechaan Bahar heerumaan hin taatu bultiin qotaan taatu. Gammoo yoommoo isaa jaalattee dhugumaan keessaa dhuftee harkattee har'a akka ililliin Fatiyaa gubbaatti heerumtee hangam takka Fatiyaan miidhamtee hanga namni jaarsee fi gizee namarra fuudhu hangam takka dhalaan ni miidhamti ni aarti ni Beekama. nyaatti dhalaan ni beekti nama. Tasliim laalaa san na laallatteeti yaadni isaa ani waan hin jiru mucayyoon san daa'imaa taatu malee yaadni isii sirra guddoodha. Yaadni isii bareeda jechuun Yaadni nama isii sirra wayaa. guddoo amma isin anaaf yaadde na bira taa'u jirti hangam takka Fatiyaan Baharii irratti fuudhuun san hangam takka Fatiyaa miitee. Duraan hin taaneef isin sirra fuudhuun san Bahar hin taaneef isin Nu hundaaf hin taane. Hundaaf hin taane bar garuu akka ta'e ta'e fuudheme fuudhus hangam takka Fatiyaan gubachuu jirti laalaa san ililiin harkuu qabdii jettee mucayyoon tun lafaa kaate. Ammas yaada keessaa qabaatu malee hin dubbanne. Ka dubbiste eenyu ilillumaa lafaa kaate isii xuyxutu harree miciyoo tana dubbise. Waa hunda iccitii keessaa. Ati waa hundaaf jechuun Tasliim ni jaalattaa mi? Ani Tasliim ni jaalladha. Jaalala baharanaa heerumtootu hin tahin. Jecha kiyya jaalala osoo hin Akka ta'in. obboleettii xiqqootti akka nama na bira jirutti akka waan isiin na jaalachise ammas kabajaasi naamusasi kabajaa isin nama kabajjuuf san hanga hojii jirru kana nama bara hanga hojii jirtu kana agarta. Waan Beekama. hedduun irratti arge naamusa isii qabdu kabajaa isii qabdu intala umriin xiqqoo taatullee sammuun si guddoodha maashaallah rabbi haayidoo fi amma isin takka anaaf jecha na fakkaata waan kana. Garuu si jecha fakkaata. Ati immoo yoo gartee Bahar si heerumte mucoon tun ati ni gammaddu moo hin gammaddu? Ani taslimii miti. Arraan tana tafeete Bahaariif jaartii sadaffaan ta'a jettee waas baate ittiin gammada. Lakkee ammoo yoo uumamu hundaa'u. Maaliif ittiin gammada intalima naamusa qabdu kabajaa qabdu yoo taate ittiin gammada. Maaliif eega ilillii fuudhe sadaffaas ilillii gubbaa fuudhuu qaba. Ililliin irra fuudhee bara. Ililliin sirra fuudhee mi? Sadaffaallee fuudhuu qaba Sadaffaa. Garuu rakkoo hin qabu. Garuu ililliin akka tasaa rabbiin baasee Tasliima ati ni jaalatta. Tasliima Ilillii jaalatta ati. Ililli Osoo ati hin ta'insa hin jaalannee qabne fuudhee bara. otoo ani hin fuutu jechuuni. Fuudhee Fuudhee mini ta'eemi fuudhee jaarsaa taatee taateemi. jaarsaa taatee. Garuu immoo tasliim silaa jechuun baar jaartii godhate hangam takka gammaddaati. Ni gammada. Maaliif hin gammada? Ilillii fuudhee bar silaa kan namni hundi balaalfatee dhaabbu tun hin taatu ka jennu nu Osoo hin fuudheemi. taa'u eenyuun fuudheemi. Fuudheemi. Nuti amma gammachuun teenya maal inni beektaa harka kiyya gammachuun teenya. Intalaan jaaladhe yoo naa fuudhe ni gammada. Intala amma ati jaalatu tana taati jaalatu tana yoo baarsii fuudhe maashaallah taansa yeroo tokko baasee Amma tasliim qofaa mitiyu ani intala amma laaleetin tun jaarsa kiyyaaf ni taati. Malee ani sila intala naamusa qabdu kabajaa qabdu duraaniin jee bara. Nama jaarsa Duraanuu kiyyaaf jechuun taatu yoo naarke ni fuusaa jeetin duraan ture. jettee. Amma immoo eega miciyyoon tun bahaarni neeruma jettee na dhufteen isiif ililliin waan walii ja'aniiti. Miciyyoon tun amma dirqamaan baara heerumuun qaba jaartii sadaffaa baariif ta'uu qaba waan jetteef maali intalli sun ani isiin tuyne isiin na tuyxe garuu laalaa fatee laalichu jirtu san. Irraa si kafaluu deemtu moo isiin? Dhugumaan heerumuu deemtu moo irraa si Dhugumaan heerumuu deemti. Ilillis gubuu deemti tana keessa. Ililli haa gubdu. Ammoo ililli gubdeetuma ililli yoo ta'u kana jechuun sirraa baatellee baar jalaa baatellee yoo baariin adda baay'illee nuti nuuf gammachuu. San baanaani sanaaf Nuti nuuf gammachuu. nagaan Siifillee gammachuudha. Tasliimaanaaf Ammoo nagaan jiraanne. tasliim jechuun baarsi heerumuun siitu jaalateemi tasliim tana. Baarsi heerumuun bareedaadha. Laa, bal'oo amma waan takkaa Maashaallah. jira. Rabbi haa jaaruun jechuun rabbi haa buusuun jabaaruun. Dhugaa haa godhu dubbiin ganaa addaan Rabbi dhugaa haa baanee godhu. dhugaa haa godhu garuu ani tasliim ifiif na dhufte. Micoon tun ammas hedduu takka Ifiif na jechuun dhufte miskiina. ifiif na dhufte. Hedduu takka jechuun ammas kabajaa qabdi. Kabajaa siifillee ni qabdi nama biraatiif illee ni qabdi. Maaliif Sana namni akkasuma. hundinuu akkana jaalata. Waan isin kabajaa qabduuf. Silaa isin kabajaa qabaachuu Kabajaa baatte qaba. namni hundi hin jaalatu. Bar naamusaa fi kabajaa keessi si jaalatti. Tasliim jechuun nama gaariidha. Nama ammaatis jaalattu si bira turte kabajaa teetis siif qabdi. Nama akka illee sanitti jechuun gaa akka waa irratti irraa ati dhaltetti hin dhalajee nama si gubbatti kaayaa ka'ee si lolu sanii miti. Isii waan ililli rabbi sirraa hambiseetuma zakaa rabbiin yoo jala adda baasee fedhaa baarii. Gartee tasliim ati jaalattee baarsi heerumtu feenaa rabbiin gaa nagayaan haa jaaru rabbiin siis haa gammachiisu mabruuk taate jaalatte jechuun bakka gartee baara heerumuuf dhuftee ililli gaa rabbiin duraallee gaa wal jaaramanii mire akka jaaramanitti rabbi dama caaseetuma takka hoo baaris jibbisiisee tasliim rabbi si haa buusuun jaa baar kan rabbi haa buusuun jaa gammachuu ajaa'iba gammannee taate jaalattu tana baariif jechuun kannuu keetiif takka hoo baarii jaalachuu keetiif nuti maashaallaa inni gara kiyyaan mabruuk hin jaa rabbi haa jaaruun jaa nagayaan. Amma tana keessatti waa takkaa jiranii beektaa bal'oo hireen qooda rabbiiti. Qooda rabbiiti. Tasliim yoo bahaariif qooda rabbi waa beeka. Garuu amma isin haa jettu malee bahar waa'ee kanarraa takka hin dubbanne. Inni hojii Isin jaalanne. fedhaan fe'ee amma inni ganaa murtee isaa ni ibsine. Itti himuu qabda gaatee jechuun ta'inan si jaalladhu tana fuudhii jettuu qabda gaatee. Isa itti himee garuu waliin galteen keenya ganaadha waliidha inshaallah yoo rabbiin qodeef numa taati. Numa taati, Rabbi haa taasisu. Ilillii qodeefi jira. Ani garuu gammachuun kiyya maali yoo tasliim baharaayyamee tasliim tana naa fudhe ittiin gammada. Maashaallah. Maaliif ittiin gammada maaliif intala na kabaju intala akka haadhaa fi akka obboleetti guddoo na laaltu. Maashaallah. Akka masaanullee miti akka Maashaallah. haadhaa fi ilmoo. Si kabajji. Si kabajji. Wajji jiran akka obboleetti xiqqoo fi guddoo wajji. Xiqqoo fi guddootti wal kabajjanii. Wal kabajanii Atillee ni jiraanna. kabajnaa. Si kabajni kabajjaa. Isiillee si kabajji. Maashaallah hedduu takka siis jaalatti. Hangoo si bira turtu kanattuu ni beekna. Eeguma jechuun gaa baariin jaaladhattee ittiin as baate atis gammachuu irraa qabda. Waan kanarraa akka gartee gaafa illee sanitti fuulli kee dukkanaa'u fuulli kee ifa akka gartee tasliim godha hedduu jaalatta. Amma waan hedduu waan na gammachiiste mucayyoon tun maali? Fatiha ati laalaa isin sirratti heerumtee san hanga laallattee san hanga dhukkubsattee san hanga miidhamtee san isin isa arguu qabdi. Harka obdee. Jettee isin anaaf yaaddee yoo deebite. Siif yaadde, siif yaadde. Mucayyoon naaf yaadde. Qaccalloo si yaadde isin. Saniif hedduu yaadni si kun hedduu. Si ta'ee Wallahi na ajaa'ibsiise maaliif intalti tun hanga dila kana naa yaatuun Si quuqamuu kee- si quuqamtee isin. Naaf quuqamte garuu rabbiin bahaarillee haa laaffisu dubbii amma akka bahara kanaan na sodaachise. An amma maali beekta? Bahar irraa kan mootu beekta? Bahar gaafa nan sin jaalanne gaafa nan ililli si jeewu fuute muraada keessan guuttatte ammoo tana naatu si jaalate akkumaan gartee duraan gartee ta'ii nan fedhu. Intalti bareedduun takka ta'ii nan si jaaladhu yoo dhufte gartee sin fuusa jeesanitti tasliim dhufte isuma tanaan si fuususaa isi tan na hayyamii jaartii sadaffaallee gootu na hayyamii jini bahar hayyamsiise irraa gabbuusi rakkoo qabaa. Daawwattoonni nomaa jechuudha. Amma akka afaan yoo ta'in dubbiin beektaa hedduu jabduudha. Inshaallah atillee rabbiin haa laaffisu jee ati akka nama tokkotti akka saaba tokkotti isaallee ni mari'attaani. Beekamaa ni Ni mari'ata. beektaani amma akka jaartii takkatti suuta isa ni An laafisa. tana tammaatti jaalatan fuudhii hun jaanii dhuga. Anis Duraan irraa duraan irraa dinne san hojiin didaa jiraame. Akkam fuudheen godhaa osoo jiruuti gaa dirqama nurra fuudheemi garuu jaarsi isaa taate rakkoon qabu. Amma immoo sadaffaa tana eega gartee Fatiyaan si Ani isiis tuqutti hin jiru. Isiin isaa teessu. Kana immoo sadaffaa godhuu qabaadha. Tana sadaffaa haa godhu dirqama kun. Rabbiin haa laaffisu isallee dubku garaan haa laa yoo na laafe nin ittuman Sossobi ittiin ittuman jira. Sossobi ittiin haa Rabbiin fuudhu. haa laaffisu. Saniifuu ani amma hedduun itti gammadaa yoo taate Rabbi beekaa garuu. Daawwattoota kana keessa daawwattoota hordoftoota keenya Fatiyaan gaarra gammaddee Tasliim gaa Bahar fuusisuuf as baaftee jirti duraanis ta'i nan jaaladhu intalti naamusa qabdu takka hordofte Bahar ta naamusa qabduun fuusiftee jirti arra immoo Tasliim dhuftee jirti Tasliim hedduu jaalatti akka obboleettii xiqqootti Tasliim hedduu Fatiyaa kabajji mee asuma irratti gaa komantii jechuun akka gartee Tasliim Fatiyaan Tasliim Bahar fuusiftu warreen gammaddan asirratti komantii nu kaa'uu ni dandeessanii nutillee gaa hangar kiyyaan ammoo Tasliim Ammas- Fatiyaan jaalattee Bahar fuusisuu kanaaf hedduu takkaan gammadee. Ammas bal'oo waan takkan kanaan dubbachuu barbaade. Amma namni tokko tokko Tasliim yaaddoo diddee jechuu jiranii. Hedduu amma viidiyoo kana arge tokko irratti Tasliim yaaddoo diddee si Jaalattee wanta nama qabdi si jaalattee miti. Isaaf jecha dhugaa Tasliim jecha yaaddoon Nillee ilmaan keessaa fuudhamee hidhamee ture. Gaamusallee hedduu garra jechuun miskiina micoon ilmaan isaa keessa Anillee yeroo teessee. sanii yaaddoo kana yoo wanti jaalatte heerumillee jeeni ture. Miciyyoon yeroo hireedha Hireedha gaa, diddee jaalattinis fala fala gooytaati. gooytaati. Tun dirqamallee fi dhiibbaallee hin taatu. Ani amma dhibutti illee hin jiru. Miciyyoo taa'e abbaa ilmaaniiti. Ammas jaartii lama qaba. Ati Naaf dardara taatee takkaa meesin. takkaa hin heerumin takkaa dhalaan arkin akkasin heerumtaallee jeeniin ture. Isin gaa tun hireen qoda rabbiiti. San yoo rabbiin waliif fide ammallee ganaadha. Yoo rabbiin waliif fide Du'aamu gonaaf. hireedha waan godhuun waan Godhuu dirqiin dandeenyu godhamuuti. Saniif namni tokko tokko dubbii sana isiniif haa galtu jechuun barbaade. Tun rakkoon qabdu jechuun gamma yaaddoo diduu fi takkaawoo yaaddollee hojii hedduu jira dhaabbattee oguu garuu kabajaa hedduu qabdii fi yaaddoo illee ilmaan isaallee hedduu bira turtee micoon gaa kabajuma achi qabdu san si biraa si turte asitti hedduu akka si bira turtee gaa jechuun ati amma xiqqoo fatiyaa fi ati jechuun wal dhabbii gartee kaa baara akkamitti heerumta akkamitti waan jettutu si hadoociteeti mee anis jechuun gaa dirqama fatiyaa tanaaf ni hadoota hanga gartee Fatiyaan aarte kana illee haa gartu jettee isiin turte asumaan sababa taate heerumnaan si gammachuudhaa miti. Anaaf gammachuu. Rakkoon qabu Ani jechuun gaa gammachuu ammallee barsiime isii yoo ta'e ka biraallee dhuftee irraan tana arkee na jaaladhee yoo taate yoo jaarsa kiyyaaf ka sadaffaa taate niin gammada maaliif anaaf gammachu. Ililliin tana keessa hedduu oguu viidiyoo si garuu karatti quuqamtee loltee. Dhaadannoo jirti Ee bakka dhugaa jaartii duraa irraa tapha odaa hin hawa beekadhu. La tuni naaf osoo hin ta'in dhaadannoo jirti. Dhaadannoo jirti akkamiin narra fuudhaa akkamitti akkana akkana jettee siifin dhufallee jettee akkanatti loluu jirti. Egaa asumaanuu gaa bahar rabbiin xiiba dibee maashaallaahi atillee eega jaalattee. Bahaariif roobee tana isiniifillee haa qacacu. Rabbi eegaa baharii roobi gaa nuufillee haa qacacuun jaa garuu gaa takka nan naamusa qabdu sana yoo gartellee anillee naffituu dandeessa gaa. Ani amma qofa jaarsa kiyyaan beekaa jaarsa namaallee hin beeku. Maaliif nama wajjin wal lolu. Namni waajjin jiru lakkee namni waajjin jiru. Tanaamusa qabdu akka gartee sasileen tana garraan bal'oo kun si harkee fuudhee jechuun rakkoon qabu. Nin Namaa fuudha wajjin wal tanaamusa dorgomu qabduun dhabe malee. Amma ati ta'uma bahar kan rabbiin haa laaffisu bahar rabbiin haa ayyamsiisu jee. Dumaashiin gaariin jechuun nama ilaalti naaf ilaali. Ayyee. Tapha hartaa jechuun rabbiin ayyamsiisee gaa. Rabbi haa jaaru aruuza akka ajaa'ibaa goonaa fi tasliimiin immoo goonaa aruuza. Inshallah. Akka ajaa'iba goonaa fi baaris gaa Sanbaraan murteeffate. intala dubraa harkatee jechuun qaccee jechuun takkaa jechuun waa takka dhiiraan harkin harkachuun isaa maashaallahi haa gammadu armaa yaasiree haa gammadu haa maashaallaa. Rabbiin Asumaanuu haa gammadu daawwattoota hordoftoota keenya gaa jechuun gammadaadha. Fatiyaan gaa tasliim fuusuu deemti tasliim gaa jechuun baar fuusuu deemti maashaallahi asumaanuu gaa inshaallahi numa eenaa rabbi haa jaaru nuti hedduu akka gammannee irra fatiyaatis mee tadhaammataa jechuun daawwattootaaf. Ani gaa inshallah rabbiin dhugaa haa godhun jaa amma tabahar bahar lama waan takka hin dubbanne tabahar rabbiin haa laaffisu inshallah bahar ayyamnaan gammachuu tiyya itti fufti gammachuun jechuudha. Maashaallah gammachuun gaa itti fufti inshaallah eegaa viidiyoo lamadaa takka hawaa sadaffaa irratti nu eeggadha. Aruusni gartee bahar dhiyaatee jira fatiyaan gaa gammaddee fuusisuudhaaf qophiidha. Aruusa kana godhiif hin jaa. Maaliif inni dubra dubra kana godhee waayita. Aruusa nama meeqaa bareedu Dubra dubra qabee kana godhaa taa'u. haa fuudhu haa fuudhu nurraa jaarsa kee amma gammachiisi. Inumaa gaa maashaallah ta ililli san gartee haa eeguu akka eeguttiin himan. Ana akka eeguttiin hima tana haa fuudhu taati gartee ati jaalattan tana haa fuudhu hin jaa daawwattoota keenya gaa warri akka kiyyaa kana jettan komentii jala roobsaa bal'oon akkana jaa tana haa fuudhu jaa fatihaa hedduus akkasii gammanne mabruuk mabruuk jaarsa fuusisii halaas. Akkasii hordoftoota fi daawwattoota keenya gammachuu teenya isinimaaf himna. Viidiyoo teenya ni gartanii isinuu inshaallah hanga viidiyoo biraatiin hanga walitti dhufnu. Nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.